Imimmaan lolaasee cubbamaa kadhata. Isa kan jaalalaa, isa kan ulfinaa, isa bara baraa gooftaan nuuf kennuudhaaf jedhee nuuf rakkata. Inni anaaf jedhee siifis rakkateera. Gonfoo qoraattii illee mataatti baateera. Cubbuu kootiif jedhee, cubbuu keetiif jedhee, yakka koof yakka keef waan hin taane ta'e. Yesuus maal siin goone, mee maal siif hin taane? Ani badeen ture, atis baddee turte, du'a keessaan baane? Innoo dachee dhufee cubbuu koof cubbuu kee fannoo irratti hambise. Badii keenya jibbee nuuf yaadeeti malee maal si rakkise? Maaloo mee cubbamaa, waa tokkoon sitti himaa, laphee keessa jabaa kadhataan laaffisi. Bu'aa fooniif jettee dachee baduuf jettuuf hin hojjetin dhiisi. Dhuguma dhugaasaa dacheen baduuf jetti, dhugaadhaaf dhaabbadhu. Dacheen baduuf jetti, jaalala qabaadhu. Dhuguma dhugaasaa dacheen baduuf jetti, amantii qabaadhu. Dacheen baduuf jetti, dhugaa Yesuus baadhu. Yeroon yeroo addaa qophii biyya haaraa, Kiristoosiif jennee akka kosii gannu waan hin taane mara. Yeroo dhugaaf jennee dhiphina dandeenyu, yeroo waan dandeenyu maraan dhugaa dachee hin geenyu. Yeroo wanta gaarii yaadnu, wanta hamaa dhiifnee, Waaqayyoof hojjennu kaayyoo diinaa diigne. Maaloo mee yaa namaa, Waaqa kee yaadadhu, uumaa kee ganama. Gooftaa keetti of kenni, ofiin dacheen mootu ati beeki nama. Waaqni kee si eegee mucummaa kee kaasee mudaa tokko malee, lubbuun kee isa harka, yaadaaf karoora keen hin kaatin gar malee. Tarii in miidhamta ta'a yoo Waaqa dagatte. Maaltu beekayyuuti osoo qalbiin jijjiirratin waamichi siif ta'e akkasiin yoo hafte. Hin beekama guyyaan dacheerra waan jirtuuf tasumaan beekama. Yeroo nagaa keetii beektee yoo hin dammaqne samiin siin laatamu. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, yeroo ati qabdu yeroon kee amma. Dammaqii kadhadhu, dammaqii dhaabadhu adaraa cubbama. Ergaan ani siif qabu yaa nama Waaqayyoo. Uumaa kee yaadadhu kan siif ta'ee jiru abdii dhugaaf kaayyoo. Dhiigni Kiristoos siif jedhee lola'e. Dhumaatiin dacheedhaas kunoo amma ga'e. Egaa amma murteeffadhu biyya haaraa deemu. Yaannis bira ga'ee ijis kan hin argin kan gurri hin dhagahin biyya abdii galuuf. Inni dhufu sun kunoo ani dafee nan dhufa. Gatii isaanii adduma addaan akka hojii isaatiitti namaaf kennus fidee nan dhufa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 10.